Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam ooltan daawwachoota keenya kabajamtoota biyya hunda keessa jirtan, nagayaa fi fayyaa naaf qabdanii? Arras viidiyoo haarayaaniin isinii deebi'ee, viidiyoo haalan onnee nama tuqu. Miciyoo tana hin beeku, Facebook irraa hin arkee, Facebook irratti hin arkee. Fa yaani nama haalan dhukkubaan rakkate, nama haalan dhukkubaan rakkate fakkaatti. As teessee yaani booyaa, "Du'aa naa godhaa amantii qabdan hundaan" jettee. Fa mee yoonin chaanaala kiyyarra kaayee namni hundi amantii qabuun du'aayii godheef, yaani rabbi irraa ajrii arkataa je'eetinii yaadu tahe. Saniifuu mee waan ishiin jettus dhagayaadha. Akka gaaritti du'aayii godhaaf. Du'aayii jechuun waan yaani waan nurraa fuutu hin qabdu, yaani waan itti laffaanu takka hin qabdu. "Rabbi haa fayyisu" namni 300 takka, namni 400 yoo je'e, isiidhaaf san yaani san daran gahaa jechuu. Rabbi haa fayyisu, du'aayii godhaa fi tana jechuufin asirra isinii wanni je'e. Waan isiin jettu dhaggeeffadhaa mee sagalee ishii ta dhugaatiin. Yaa ilmaan Oromoo, yaa ijoollee biyya tiyyaa, namni viidiyoo kana laaltan hundi keessan osoo du'aayii naaf hin godhin na biran darbinaa. Baay'een dhukkubsachaatiin hin jira. Du'aayii naaf godhaa, amantii qabdan hunda keessaniif. Na bira dhaabbadha yaa ilmaan Oromoo. Biyya ormaa keessatti homaan ta'inaa. ውድ ሀገሬ ልጆች፣ ቪዲዮዬን የምታዳምጡ ሳትጸልዩ አትለፉ ባካችሁ። በጣም ታምሜያለሁ። በጣም እያመመኝ ነው። በስደት ምንም አትሁኑ። በስደት አይመማችሁ። ወይኔ አምላኬ። Hunoo akkuma dhageessan kanatti nama haalan dhukkubsatee, keessafuu nama biyya jiruu miti, nama biyya namaa jiru. Rabbirraa ajrii arkattanii isin hundinuu. Rabbumaaf jaadha, "Rabbi haa fayyisu" jaa, du'aayii godhaa fi rabbi haa fayyisu. Hayyee, galatoomaa, nagayaan naa turaa, haga viidiyoo biratti wal arkinu nagayetti.